Torbaffaa olitti maaltu jira? Sidratul Muntaha. Sigalee samii torbaffaa jechuudha. Achii oloo. Sigalee Khaaliqa kee. Idan duuba wassamaa'i samiin kakadhe dhaatil hubuk. Samii gartee saahibu turuq karaa qabdu. Innakum isin lafii qawlin mukhtalif. أيها الكفار، إنكم إسن يا كفار قريش، إنكم إسن لفي قول مختلف jechuun maal jechu? Dubbiin tun siyaasaa teeysan keessatti isin yaa warri mushrikaa wal dhabdan, siyaasaan teeysan wal dhabdii. Dhageeffadhu mee, amrii ajaa'ibaa dhageeffadhu. إنكم isin أيها الكفار قريش، الخطاب للكافرين، لفي قول مختلف أي يختلفون، أي يختلف بعضه عن بعض. قري ثاني قري لا والدبن. كيف ذلك؟ أكمت بعض الكفار قالوا لرسول صلى الله عليه وسلم، قرين كافرة رسول مال جانين، إنه مجنون جانين. تاك تشلا فخاي. هذا قول، هذا قول. إنكم لفي قول مختلف، isin jecha gartee hedduurra wal dhabdan. Takka tokkoffaa kaafirri garii maal jaan? Mahammad maraata jecha tokko chi lafa kaa'e. وبعضهم قالوا إنه ساحر. Gariin kaafiraa maal jaan? Kuni falfala gartee siirii nama godhu. Lama qawlii lama daati. Sadaffaa وبعضهم قالوا waan jaan إنه كاهن. Kuni raayidu wayi raagaa jaan. Maaliif? Waan fuula duraafatti himaami, waan fuula duraafaa waan akkana argamaa, qiyaamaan akkana taati, waan akkana akkanaati. Sigalee gaafa gartee Ammaar ibnu Yaasir, Ammaar ibnu Yaasirin akkasin laaleeti, ويحك يا عمار jeen. Wayta gartee Ammaar ibnu Yaasir رضي الله عنه dhagaa guuru jirti saabaan masgiidaaf bulkeeta firra kaayanii deeman. Ammaar lamaan deemaansa lama firra kaaye. Yaa Ammaar, ummanni tokko tokko firra kaayee deema, ati maaliif lama firra keessa? Yaa Rasuulallah, tokko keeti jeen. شوفوا بالله عليكم. Yaa Rasuulallah, tokko keeti bar jeen. Ah, kasi dhukkeerraa dhadha'ee gizeen ni firaa lafa kaaye. ويحك يا عمار تقتله فئة الباغية jee. Yaa Ammaar, fiyaa gartee daangaa tarkaanfate takkaa si ajjeesa. Gaafa gartee Aliyyii fi Maawiyee wal lolan waan jeen duuba gartee fiyaan tun gizee gartee achi aanan tokko sii dhufa, aanan san gizee dhuyde خلاص, aanan san gizee dhuyde du'iinsa keechuma beekadhuu jeen. Duuba Rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه gizee aanan sanitti fidan, صدق خليلي jee, xiyyiti dhuftee duma gartee xiyya itti gallakkisanii achuma du'e jechuudha. Achuma du'e. Idan waan akkanaa tana faa, waan akkanaa taa, waan akkanaa taa jee hima Rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه. Achirraa duuba gartee إنه كاهن jaan. Garii maal jaan? Majnuuna maraata. Garii maal jaan? Saahiree. إنكم على قول مختلف jechuudha. Warri kun immoo kaahina jaan. Warra biraa jiran maas, warri biraa hoo maal jaan? كذاب, kijibaadha akkana. Amma duuba jechi laalladhu, yeroo hedduu siyaasaa keessatti yoo namni gartee kijiba, kunis kopha waan biraa kijiba, kunis kopha waan biraa kijiba, siyaasaa makluuqaa keessatti sigalee wanni isaan oofan guutuun baaxila ta'uu beek, kijiba ta'uu beek. Namni gartee kijiba irratti gartee namuma tokko irratti, biyyuma takka irratti kijiba adda addaa yoo odeessan, namuma tokko irra kijiba adda addaa yoo odeessan, wanni isaan oofan san baaxila akka taate achirraa beek. وليس بصحيح, sahiyaa miti. Akkasi fudhadhu. Aya, إنكم isin لفي قول مختلف, jecha gartee wal dhabaarra yaatan, yaanni keeysan wal dhaba, gartee kijiba odeessitan. Kuni gartee Rasuulaan maraataa ja, kuni gartee falfala gartee godha ja, kuni shaa'iree ja, kuni gartee kuhaana ja, kuni kijibaa ja. Mee kamirraa fudhatta? إنكم isin أيها الكفار، أيها الكفار قريش، لفي قول, jecha gartee مختلف wal dhabaa keessa jirtan, jecha kijibaa jechuu. يؤفك عنه من أفك. يؤفك أي يصرف, garagalfama, عنه أي عن القرآن، عنه أي عن النبي صلى الله عليه وسلم. Mee يؤفك tana laal. يصرف أي عن الإيمان بالقرآن. يؤفك من laaladhu, يؤفك tana meeqa coollo fassara laaladhu. Nama Rabbiin azalitti gartee jallina irra barreeyse, Quraana irra qaraate, maal irra qaraate, sigalee ولو تلوت عليه التوراة والإنجيل inamanu inamanu. Nama Rabbiin azalitti gartee sigalee kufrii jallina isaa murteeyse, halkanii guyyaa gartee irra qaraa ooltus. Halkanii guyyaa irra dubbachaa ooltus abadan gartee hin fudhatu. Hin fudhatu jechuudha. Wamaa tuqni aayaatu. Sigalee? Idan duuba waan jedhu yuufaku bimaanaa yusrafu garagalfama عن الإيمان بالقرآن قرآن تيمنورا وإيمان بالنبي صلى الله عليه وسلم إرجما ربي تيمنورا من صرف نما ربي غرغلچ عنه أه؟ في علم الله علمي ربي تي أزلي تغرتي ربين إرا غرغلچ قرآن قجيلچ أه؟ رسول قجيلچ هندندو نم tokko gartee qajeelchuu hin danda'u. Abadan itti himaa ooltus yuufaku ay yusrafu anhu ay عن الإيمان بالقرآن quraanatti amanuurra rasuulatti amanuurra man ufika ay man surifa في علم الله azalitti galtee azalitti rabbiin gartee garagalche kunin qaceeluu dabarse ati itti lafaa oolta itti himaa oolta immoo hin himin siin hin jenne beeka itti himi ati ati ni himi ka qajeelchu isa ati usteetuma himu ka qajeelchu isa ati himu haya eegasi waan jedhu rabbiin قتل الخراصون قتل الخراصون aksarri gartee jumhuurri irra guddaan aksarri ulamaayin قتل الخراصون tana ay بمعنى لعن الكذابون ay الكافرون قتل بمعنى لعن fassaran ولكن immoo useymiinii fi warri gariin waan ja'an قتل بمعنى هلك halaakamee jira قتل بمعنى halaakame الخراصون karsiin yeroo gize gize waan takka gimmiti karsiin immoo nama gartee zanni seehaadhatti oofu seehaa seehaa oofu karsiin gimmiti waan takka ooyiruun hangana gimmittee ooyiruu tiyyatan kintaala 500 baasuun ooltu gimmitte gizee ilaaltu ati kintaala 400 fataati 450 fataati ammaa 550 taati ammaa 600 taati ati gimmitetti immoo hanga hangana ni taati atta gimmiti idan الخراصون asiitun warra gartee zanniidhaan waa dubbatu sehaadhaan waa dubbatu akkana na fakkaatti kiyyaan kun naaf deema na fakkaatti naaf deema isin hin beeytanii warra yoo tokko gargareet naaf deema gisee inni kasee ah tuujee gartee tufusan awwa mucaa fadhiidoo gisee inni jedhu san anaaf deemaa isin hin beeytanii ana agarraan akkas jee kulliin zannii jechuudha si galee zannii ajaa'ibaati abbaa sii miti calji'uu sii deemu waswaasa gartee deddeemu maali ati dilan akkana waswaastee anaaf deemaa fi maarreef deemaa yoo sii deeme direct deem gaafa dure yoo sii deemee fi nama biraatiif deeme directuma gaafadhu hoo anaan gartee akkas jette ana agarraan maa tuftajii gaafadhu ifin iraarsini abbaa iraar idan قتل بمعنى هلك halaakamee jira الخراصون warri gartee sehaadhaan waasawu الكافرون jechu الذين هم isaan في غمرة warra gartee jallina keessa cuuphame warra gartee jallina keessa laaqamee cuuphame jechuu bar dubbiin duba rabbii سبحانه وتعالى waan jedhu warri kun قتل الخراصون warra gartee kaafira warra zanniidhaan sehaadhaan deemu sehaadhaan gartee waa oofu الذين هم isaan في غمرة kaafira gartee warra kaafira warra gartee sehaa sehaa malee umaan beyin قتل ay بمعنى هلك halaakamee jira الخراصون ay الكذابون warri gartee الكافرون kaafirri warra sehaadhaan deemu الذين isaanowwan هم isaan kun في غمرة ساهون في غمرة غمرة laaladhu غمرaan tun duuba gartee yeroo hedduu الذين هم في غمرة ay في جهل ساهون ay غافلون dagatamoo gartee dagatoo maal wallaalummaa keessatti if dagatan jaahil akka jirutti gartee kaafirri jaahil لا يعرفون شيئا jahli maali jahli rabbii wajji gartee ta akhiraa waa takka hin qaban ta akhiraa gartee jahli beekumsa duniyaa qabaachuun mala beekumsa akhiraatti jaahila الذين هم isaan في غمرة ay في جهل wallaalummaa keessa cuubaman ساهون ay غافلون dagatoo kataan galchuu maal gaafata يسألون Ayyaana yawmuddiin. Yas'aluuna ni gaafatan ayyaana guyyaa yawmuddiin qiyaamaa yoom ja'anii gaafatan. Akka namticha gartee Araabii rasuula dhufee waan jeen rasuulaan salawaatu rabbi islaamu alayhi mata sa'a jeen. Qiyaamaa yoomi? Yee yaa rasuulallah. Qiyaamaa yoomi jennaani Araabiidha. Immoo ni salaata. Nama muslimaati. Qiyaamaa yoomi yaa rasuulallah jeen. Maadha adatta laha jeen. Gaafachuu keessi harkaa maal qophooyteef jeen ni akkuma gaafattamu maal qophooyteef jeen. E gaafachuu keessi harkaa maadha adatta laha jeen. Wallaahi yaa rasuulallah salaata hedduullee soomana hedduullee kan hin qophaa'e hin qabu immoo numaan salaataa numaan soomana. Egaa immoo jeen illaa gartee jaalala rabbii fi jaalala ergamaa kiyyaa qofa gartee qabaa jeen. Wayta kana idan almar'u maa man ahabba yawma alqiyaamaa jeen. Anas ibnu Maalik waan akkaan gammanne irraa takka jee. Waan rasuula isaa barra jaalannuuf gaafa qiyaamaa isaa hojii taanaa. Laal. Idan almar'u maa man ahabba yawma alqiyaamaa. Idan nama jaalattuuf irraa laali abbaa. Warra kubbaa kaafiraa jaalatte, wallisaa kaafiraa jaalatte, mujrima kaafiraa jaalatte isaanumaa hojii. Isaanumaa hojii kaafamta. Dubbiin khaxara moo khaxaraa miti. Idan almar'uu maa man habba yawma alqiyaama. Idan tanaaf shari'aan islaamaa waa hedduu lafa keessa. Alhubbu fillah walbughdu fillah. Alwalaa walbaraa jechuudha. Alhubbu fillah. Rabbi jecha nama jaalachuu, Rabbi jecha nama jibbuu. Gaafa ati Rabbi jecha nama jaalattee, Rabbi jecha nama jibbitee sirriirra jirtaa beek. Gaafa dur gurbaa kana gizee jaalattuus Rabbi jecha jaalatte. Gizee jibbituus Rabbi jecha jibbite. Dhumatti hangasu. Khalaas. Hariiroon gartee isin walitti isin fidu maallaqni, sabummaan, shanyummaan, gandummaan, kutaan, maarreen hin jirtu. Hin jirtu. Hin jirtu. Rabbi jecha jaalattee Rabbi jecha jibbuu. Dandeenya reetan. Wallaahi tana dadhabne yaa haqa himnaami. Tana ni dadhabne akka malee. Ichiin alchaalnaatum. Hin dandeenye. Hin dandeenye. Maaliif akka malee ulfaatti? Akka malee ulfaatti. Akka malee jabduu. Akka malee jabduu. Alhubbu fillaa walbughdu fillaa gizee afaaniin ja'an silaa dazzatti bar. Rabbi jecha nama jaalatanii Rabbi jecha nama jibbuu. Afaaniin akka malee tolti. Gizee afaaniin jennu arrabaan. Si galee akka malee dazzetti. Walaakin immoo dubbiin isii irra itti dalaguun hedduu jabdu. Itti dalaguun jabdu. Itti dalaguun jabdu. Itti dalaguun hedduu takka ulfaatti. Hedduu takka ulfaatti. Idan waan jedhu Rabbii subhaanahu wa ta'ala yas'aluuna ayyaana yawmuddiin. Su'aalli kun su'aalul istib'aad. Su'aala gartee maal jaaniin gaa tuffii gaafii tuffii gaafii gartee qiyaamaan akka hin jirre gartee oo maal jirti isii nuyi mee yoomi mee nu himaa mee yoom yoomi qiyaamaan mee himi mee Dhaladhu gaafii gartee tuffii gaafii gartee qiyaamaa fageessuu akka waan isiin hin jirree diduu gaafii sanii gartee. Waan jettuun qiyaama si gaafatanii mi'ee ajaa'iba deebisiif atilleen jawaaba kana deebisiif yooman guyyaadha jiin qiyaamaan san yooman guyyaa humi isaan kun alannaari ibidda gubbatti ibidda irratti ibiddatti yuftanuuna ay yuhraquuna guyyaa isin ibidda keessa gubachuu teessan jiittiin ittiin isaan akka tuffiitti akka qishinaatti akka gartee qiyaamaa tana diduutti si gaafataniimi yaa ergamaa kiyya tuffii keessa akkana jaanii gartee mee qiyaamaa yoom siin jaaniimi Araabiilleen laala dhumee irrumarraa irrumaa gartee wanni inni Araabii wayita gaafatu yaa Rasuulallah qiyaamaa yoomi jeen. Maadha adatta laha jeen maal qopheeffteef jeen maal qophooyteef. Wallaahi ani gartee salaata hedduullee soomana hedduullee qophooyne numaan salaata numaan soomana walaakin immoo jaalala rabbii fi rasuulaatiin qabaa jeen. Idan almar'u maa man ahabba yooma alqiyaamaa jeen duuba rasuulli salawaatu rabbi salaamu alayhi. Idan warri kun maalirraa kana gaafatan yas'aluuna ayyaana yawmuddiin guyyaan qiyaamaa san yoome qiyaamaa yoom qiyaamaa dhufa aboo qiyaamaa ta'a qiyaamaan akkana maareen akkana qabriin akkana jettanii gartee gurra nu duuchitanii mee yoom taati qiyaamaan tun yoom taati egaa yoom taati jaanii gaafatan yoom taati isin jaanimi jawaaba kana deebisiif waan jettuun yawman guyyaa hum isaan kun alannaari yuftanuun guyyaa isaan ibidda keessa gubachuuf ta'ani ee jawaaba isaaniiti deebisiif guyyaa isaan yoo rabbitti amanuu didanii akkasit du'an kufrii irratti yoo akkasit du'an guyyaa isaan ibidda keessa gubachuuf ta'ani jiittiin kun zuq laal zuuqu laal zuuquu dandama. Fitnatakum ee adaabakum jechuu. Fatantu dhahaba, fatantu dhahaba, ibi dahaba gartee fattane ee gubee jechuu bar. Fatantu dhahaba, dahabni kun gubatee gubatee gubateeti bareedaa ta'a. Mee dura didee dachii ba'u laal, fokkota kana gizee laaltu laal, gubanii maal godhanii akkasi calaleessanii dubra gartee akkasitti irraa bareeda. Dubartiin uffattee akkasi bareedi. Dahaba ibidda gubatee akkasi bareede. Si galee waan si gubu tapha seeteeti, waan nama gartee waan gubatee tolu gartee. Haya, idan duuba dhuuquu, dhandhama, fitnatakum ay adaabakum haadha alladhii kuntum bihi, ibidda gartee bihi taatan, tastacjiluuna, jarjarsiifachuu turtan duniyaa irratti. Kunooga aayata ajaa'ibaa waan jau Rabbiin: dhuuquu, dhandhamaa, fitnatakum, dhuuquu, dhandhama, fitnatakum ay adaabakum, adaaba keeysan, haadhaa, isa kana, alladii, isa gartee, kuntum, taatan, bihi, adaaba kanatti, tastaajiluuna fi duniyaa, duniyatti gartee jarjarsiifachuu turtan. Mee qiyaamaa yoom? Mee qiyaamaa ammaa أفسحر هذا أم أنتم لا تبصرون dabarsineemi. أفسحر هذا sayyarana boo ija teessaniif falfala goone moo isintuu nagar? أفسحر هذا أم أنتم لا تبصرون moo isintuu nagarre? Ibidda moo ibiddaa mitu? Kunoo kun ana anaa kun akkas jechuun ta'an. Duuba idan achi dhumatte warra ibiddaa, warra ibiddaa irraa gizee dubbatte, warra jannataa irraa dubbachuun gartee aayanni kana mathaaniya jaaniin. إن المتقين في جنات وعيون جاء ربي سبحانه وتعالى. إن المتقين، إن المتقين، متقين ما كنا ينفع يا بوليسو. إن المتقين يا ربي سبحانه وتعالى، إن المتقين في جنات وعيون. إن المتقين warri gartee Rabbiin sodaatu، الذين اتقوا الله، warra Rabbiin sodaatu. ما هو التقوى؟ تقوى jechuun ajaja Rabbii fudhattee dalaguu, waan Rabbiin irraa si dhoorke dhoorkamuu. هذا هو التقوى. Taqwaa gizee jaan garte sodaa Rabbii gizee jaan afaanirra laaftuudhaan siin jeebar. Gizee gartee sodaa Rabbii, aboo Rabbi sodaadhaa, aboo Rabbi haa sodaannu, gandana Rabbi sodaannee haa salaannu, akkan akkanaa gizee jaan afaaniif ni tolti. Afaanii Rabbi sodaadhaa, Rabbi sodaadhaan ni tolti. Walaakiin immoo hojiirra oolchuu jabdu, waan Rabbiin si dhoorke irraa dhoorkamuu. Si galee aboo adaraa seeraa, aboo adaraa, aboo adaraa seeraa, aboo seera kee eeggadhu, aboo seera kee eeggadhu, aboo seerri nan dhiisu yee gartee adaraa seeraa jennaan achuma dhaabbata. Oo seeraan nu geesse malee sila akkaan si godhu naaf beeka. Seeraan na geesse. Aboo laal, kunoo gurbaa kan dhaggeeffadha, adaraa seeraa. Aboo gurbaa اتق الله. Aboo Rabbi sodaadhu gurbaa. Qaa achumatti. Dhiira jechuun akkana kunoo. Aboo Rabbi sodaadhu. Yoo jaartiin ta'e Rabbi sodaadhu isin jette, qaa achumatti. Namnummaan fedhe Rabbi sodaadhu itti fiidee fa'a. Rabbi sodaadhu jennaan qaa achuma dhaabbachuu. هذا هو التقوى. Masii galee? إذن إن المتقين، المتقين warra gartee akkaan Rabbi sodaatu, warra amrii Rabbii godhu, waan Rabbiin jee سبحانه وتعالى. Taqwaan tun Quraana keessatti tara takka sifatti irkattee dhufte, tara takka ibiddatti. واتقوا النار, aboo ibidda sodaadhaa. واتقوا الله, aboo Rabbi sodaadhaa. Laal, إن الله مع الذين اتقوا. إذن taqwaa jechuun taphaa miti. التقوى علي بن أبي طالب فسره: التقوى العمل بالتنزيل والرضا بالقليل. العمل بالتنزيل، تقوى jechuun العمل بالتنزيل, waan Quraana bu'eetti dalagu, والرضا بالقليل, xiqqoo Rabbi sii kennatti jaalachuu, الاستعداد ليوم الرحيل, aakhiraaf qophaa'u, taqwaa. Sigalee abba, taqwaa jechuun akkana: العمل بالتنزيل, waan bu'ee dalagu, الرضا بالقليل والاستعداد ليوم الرحيل, aakhiraaf qophaa'uun taqwa. Nama Rabbi sodaatu aakhiraa qophaa'u. Rabbi sodaattee azaaba sodaadhaa jee azaaba nutti himee kaafamuuf teessan, hisaabamuuf teessan. Aboon booda ayyaa eekoo hisaaba, hisaabni isaa odiit jee jeeyanii gartee qorannoo gizee jaan gaafa gartee zamana yaadigina garree qorannoo haallee qorannoo jireennaan namni oofisni warri biiroo cufti girgiraawe qorannoo gartee boru qorannoo jennaan maasalaama akkanatti maareerra kaayee, fira isaarra kaayee, fira isiirra keeysee minaamin dhukkee si kaasan, kursii gubbaa si kaayanii.